Ani seenaa hedduu jaaladhaa, seenaa hedduu dubbisee, kitaaba Siyaru A'laamin Nubalaa mujallada 9 irraa dubbise, jildii 9. Albidaaya wan Nihaayaa mujallada 14 guutuu dubbise. Wafayaatul A'yaan guutuu dubbise. Dubartoota kitaaba Ibnu Sa'ad Xabaqaatul Kubraa kitaaba jedhu keessatti dubartii 700 dubbate, dubartii aalima fatwaa kennan ummata Muhammad keessaa. Dubartii 700. Ibnu Hajar al-Asqalaanii, aalim jaliil, aalimticha guddaa san, kitaaba isaa Taqriib at-Taqriib ka jedhu keessatti, ulamaani ni beekan, dubartii 824 dubbate, dubartoota muhaddithaat hadiisa rasuula rabbii gabaasan. Ibnu Asaakir kophaa isaatti dubartii 89 irraa qara'e jedhe. Sheeka gurguddaa jechuu, sheekota gurguddoo ummata Muhammad keessa turan dubartoota. Dubartii 89 Ibnu Asaakir fi Suuriyaa وفي الشام وفي العراق وفي بغداد hagana qofa keessa dubartii 89 irraa qara'e jedha. Ibnu Asaakir abbaa taarika Dimishqu, Taariku Dimishqi ka jedhu mujallada 80, kitaaba mujallada 80 barreesse. Imaamu Maalik, aalimni guddaan addunyaan guutuun dubbattu, Maalik ibnu Anas, sheekota isaanii keessaa takka dubartiidha. Aishaa bintu Sa'd bin Abi Waqqaas, mucattii Sa'd bin Abi Waqqaas irraa qara'e. Sheekota dubartoonni aalimni guddichi sun irraa qara'e keessaayi. Imaamu Shaaficiin aakhira umrii isaatti erga gara biyyaa deebi'e, erga gara Masrii deebi'e, ulamaa'ni gurguddaan biyya kana jiru kami jedhee gaafate ka'an irraa qara'u. Shamsu duniyaa, aduu addunyaa kanaati Imaamu Shaaficiin. Intala takka jirti as ijaan qabdu, maqaan isii Nafiisaa jedhamti, isirraa qara'e jedhanii. Imaamu Shaafici wa huwa man huwa قد أصل الأصول من قبل، كتاب علمي أصولا قاد لفكائه، وألف الرسالة. انظر إلى هذا الاسم ما أجمله، الرسالة. message جريتين كتابة كبريسي كتاب الأم. كتابة كان إيجا بريسي بعدما انتشر صيته في الدنيا وصار كالشمس وكالعافية للبدن، كما قال صاحبه أحمد بن حنبل رحمة الله عليه. erga aduu addunyaa kana ta'e, erga beekaa duniyaa kanaa guutuu ta'e, dubartii jala gattaa'ee Nafiisarraa ilmii qara'e. Osoo isirraa qara'u duutitti dhufte. Imaamu Shaafi'iin achitti du'e. Dhukkuba kaansariitiin du'e Imaamu Shaafi'iin. Erga isaan du'an janaaza Shaafi'ii na fidaa jettee manatti irra salaatte Nafiisaan Imaamu Shaafi'ii. Janaaza Imaamu Shaafi'ii irratti saamat 30 sana, Hilyatul Awliyaa keessatti waggaa 30 soomte jedhan. Nafiisaan gaafa du'uudhaaf kaatu ummanni sakraan si jabaate, dheebuun hammaata, sooma kana faxarii jedhaniin. Aduu laalamee jette, wayi dhiite. Gabbahanii ilaalan, ganaa jirti jedhaniin. Ajaa'iba qabdan jetteen, isin waggaa 30 guutuu waan an soomuuf guyyama soomaatiin rabbii kiyyaa wal gahaa, carrama san argadhaadhaaf isa barbaacha, guyyaa kana barbaacha soome waggaa 30, har'a carraan kun natti dhufee faxaraa jetteen, sooma hiikaa jette. Osoma isin akkasi jirtu, osoo aduun gadi hin dhihin ruuhiin keessaa baate. Duniyatti obboroo kaatee akiratti lulluuqatte Nafiisa. Dubartoota fatwaa kennan, dubartoota ilmii gurguddaa barreessan, taarika isaanii yoo dubbadhen fagaata. Waliigalatti dubartoota 5000 ol aalimni tokko walitti qabe. Dubartoota saayintistoota ta'an, dubartoota ilmii barsiisan, dubartoota fatwaa kennan, dubartoota ulamaa oomishan. San keessaa takka eenyu beeytu? Faaximaa, haadha Imaamu Shaafi'ii. Imaamu Shaafi'iin Gazzatti dhalatan. في أصح قول المؤرخين Gazza dhalatan. Faaximaan haadha kaayyoo qabdu, haadha namummaa qabdu. Gazzaan osumaa biyya ulfina qabdu, biyya kabajaa qabdu taatu, baay'inaan ulamaa hin qabdu. Mucaan kun duriyyee keessan na jalaan guddatini, na harkaa baaragee, na harkaa baalagee, na harkaan bahini, an ummata Muhammadii gumaacha mucaa kana jetteeti. Dugdatti baattee kiiloomeetirii 1500 naggaadee wajjin deemtee Makkaan galti Faaximaan. Imaamu Shaafi'iin gaafsan umriin isaanii waggaa 2. Haadha kaayyoo qabdu laal, haadha Islaamaaf jiraattu. Haadha Islaamaan jiraattu. Makkattiin galtee waan nyaachiftu, waan soortu hin qabdu. Waan afaan keettu hin qabdu. Nama jala dalagaa ooltee waan jetteen, yaa Ahmad, yaa Muhammad jettee. Imaamu Shaafi'ii maqaan isaanii Muhammad bin Idriis. Rasuula Rabbiitii wali galan abboota keessatti. Yaa Muhammad, ani dargaggeettidha, silaa heerumuun fedha. Yoo heerume immoo guddisa keetu na harkaa bada. Heerumni kiyya natti haa hafu, si ummata Muhammadii gumaacha jetteen. Faaximaa. Waggaa 6 Imaamu Shaafi'iin gaafa gahan fuutee qaraatii darasaa wajjiin sheeka jala keesse. Yeroo sheeka jala keessu ijoolleen daftara irratti katabattuu fi waan ittiin katabattu qabdi. Imaamu Shaafi'iin garuu waan ittiin barreeffatus waan irra barreeffatus hin qabu. Booyaa imimman facaasaa dhufe. Achii waan isaa wayiin bittu gogaadha. Yeroo sana waraqanni hin jiru, gogaa. Bara 18 keessa kan piriintarri maali wanti gara waraqaa ka jijjiirame. Duraan kitaaba 3 qofa baatanii deemuuf harreetti fe'an, ulfaatinarraa. Gogarratti kataba waan ta'eef gogaa san bocee ulamaadhi hagana gahu kun. Ibn al-Jawziin fa'a fuula 1,200,000 barreesse ummata Muhammadii gogarratti. Irratti katabee sanuu taa'ee harraageessa irraa eega. Dhakaa irra kaahee irratti haa goguuf. Fuula 1,200,000 barreesse. Ibnu Aqiil mujallada 800 Kitaabul Funuun gogarra barreessee nuu fide. Waan ummanni sun diin kanaaf ta'ee asiin gahe. Haati Imaamu Shaafi'ii kaatee mul'ii qabattee qeeraa gaala itti qalan, bakka lafeelee gaalaa itti darban dhayxee, lafee gaalaa gurguddaa duydaa babal'aa kana isa fuutee irraa dhiixee irraa faayixee isarratti katabe haga gaafa Rabbi nu duroomsu jetteen. Imaamu Shaafi'ii waan jedhu, ummanni daftaraa fi kaan baatee mana barumsaa deema, an lafee baadhee qaraatii deema jedhe. Lafee irra kataba Imaamu Shaafi'ii. Yoo lafee irratti katabee lafee irraa bootanna jalaa dhumu, mana keessaa jurra kabiira gabatee guddaa wahii ka waa keessa darbinuu qabna jedhe, akka saaxini achi keessa kaha jedhe, hattam tala'atil jurratu bil'azm, haga gabateen sun lafeen guutamtee gara geessinu wallaalle jedhe, lafeen mana nu guutte jedhe. Allah, waggaa 8 gaafa gahu Qur'aana guutuu qoma dhugee jira. Rabbi Qur'aana isin haa obaasu. Guyyaa 8 keessa kitaaba asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi. Faaximaan isitu caalima guddoo jedhan, ilmii qaraate, kaanat caalima faqiiha. Hatta gaaf tokko mana qaadii ka mana murtii, namtichi qaadii murtii keessatti dogongorraan Rabbi akkas hin jedhu jettee suuraa Baqaraa itti qaraatee qabde jedhan haati Imaamu Shaafi'ii. Nama ilmii qara'eetu gatii ilmii beeka, gatii ulamaa beeka. Nama baratee barumsaaf bakka kennutu ilmaan ofii barsiifata. Maalitti beeka kummaa? Nama waan beeku amma osoo amma dubartiin ammaa maralleen jedhu irra baay'een Imaamu Ahmadii fi Imaamu Shaafii caala aktaraa fi taphattoota kubbaa dinqisiifatu. So mucaan kiyya akka aktaraa kana naa ta'e, yaa aktar nama takkaa hantuuta ajjeesee hin beekne aktara ittiin duniyaan. Booda haati Imaamu Shaafi'ii Faaximaan mucaa naggaadee kennitee waan jedhu seenaa wayitti himu. Haati tiyya birrii hin qabdu, qixxaa 16 naa dhoyte jedhe, rahmatullah alayhi. Qixxaa 16 naa dhoytee sooqiddaa fi zayitii wahitti naa buuftee naa gudunfitee deeminaan jette jedhe. Qixxaa 16 qabatee Imaamu Shaafii rahmatullah alayhi. Gaafa guyyaa 13 deemne jedhe. Karaa kanatti Quraana yeroo 12 kattame jedhe. Naggaadeen wacaa deemte, immoo Quraana qara mucaa waggaa 14 laal mucaa kaayyoo. Madiinaa wayita gahe Imaamu Maalikii wal argan. Imaamu Maalik aalimticha guddaa san. Imaamu Shaafi'iin akkuma achi dhaqeen ka'ee haasa'e, daawaa godhe. Imaamu Maalik akkana fuula keessa laalee koottu jedhanii hin dhufee bira taa'e. Mucaa, maqaan kee eenyu? Muhammad bin Idriis jedhama. Eessaa dhufte? Makkarraa dhufaa jira. Eenyu si erge? Ummaatiyyan na erge. Maa kitaaba keessanaa qara'uun? Nama kitaaba si dubbisu fidattee? Lakkan kitaaba keessan dura haffazee dhufe. Achumaa Imaamu Maalik akkana laalanii, inni araa fiika nuuran, ansi keessatti nuura guddaa wahii argaa, ifaa guddaa wahii, falaa tutfi'uhu bilmacaasi, ma'asiyaa dalaydee akkan dhaamsine jedhanii nuura san. Gabaasa biroo keessatti yoo namni nama ta'e mucaa kanan nama ta'a jedhe Imaamu Maalik. Waggaa 18 gaafa gahu fatwaa hayyamaniif. Mucaa daa'ima waggaa 18 fatwaa hayyamaniif Imaamu Shaafi'ii. Maaltu akkana godhe? Haadha gatii beekumsaa, haadha gatii ilmii, gatii diin kanaa beeytutu duuba jira. Waraa'a kulli rajulin aziimin imra'atun aziima. Bal waraa'a kulli ummatin aziima imra'a. Bal Bani Israa'il, sababni bilisummaa Bani Israa'il haadha Nabi Muusaati bar. Nama tokkochaa miti, ummata biliseessiti dubartiin gaafa hidhattee kaate. Amansiisu jabaata, amannaan ni jabaatte dheraayya. Amansiisuun ni jabaata, amannaan ni jabaatti. Harkan namaan dhumtu, gaafa harkan namaa dhumte garuu duniyaa kana guutuu miila tokkoon dhaabdi. Milkii Booruu, gaaddisa duniyaa fi akhiraa.